sagale waqayyo keessaa nan dubbisa ani sagale waqayyo nan dubbadha sana booda namni waqayyo ergamaa geetun isiniif hin kadhatu toraan erga kadhatanii booda hin faarfanna galgala kana egaa lafa kana urrii ulfe naa tokkotu uwwisa namni asii gaafa ba'u machaa masaatu gala ameen jettu iyyatanii ati isheen jedha Isaayyaas 55 irraa ati isheen daadhii wayiniidhaan utuu hin ta'in dhiphinaan machoofte dubbii kanatti aanee jiru dhagay kanaan booda warri dur gadi jedhi sirra deemnaa jedhani dabaree kee ati gadi jechisiiftee irraa deemtaa jedha qaallokkoee dabaree kee irraa deemta xoofoo dhiphinaa isaati siicoosaa amma keessaa xuruurfattutti siicoo mataa nama naannessu xuruurfatte sana sirkaa fuudhee tanani warra harka diina keetiit tallaadhaa jedha kanaaf hin kadhanna waan ta'eefi bifa adda addaatiin egaa kadhannaan nu biraa በሰው ምሪት እና በአጀንዳ አይደለም የምንጸልየው በመለኮታዊ ምሪት ነው እኛ የምንጸልየው ሰገሌ ዋቀዮ እንዱብሳ አከነጀዳ መጫፈ ሆሴ አራጅጨ ብቆና አለማ ሆሴ አራጅጨ ብቆና አለማ ለኩፍሰ ድግደማ ካሴ ሃንገ ድግደሚ ሰዲ ይትከንጅሩ እንዱብሳ አከዝጀዳ ሆሴ አራጅጨ ብቆና አለማ ድግደማ ሃንገ ድግደሚ ሰዲት ጋፈስ bineensota daggalaa simbirroota qilleensa keessa balali'an warra lafarra munyuuqanii wajjinis kakuu isiniif nan gala iddaaf billaa mi'a lolaas caccabsee lafarraa nan balleessa akka isin nagaatti gabiitti teessanis nan godha ani yeroo hundumaaf kan koosin godhadha qajeelina dhugaa jaalala o'as argisiisuudhaan kan koosin godhadha amanamummaa argisiisuudhaanis kan koosin godhadha atis ana waaqayyoo kee bartee in hubatta waaqayyo dubbateera kunis in ta'a gaafas ani nan owwaadha bantiiwwan waaqaaf nan owwaadha isaanis lafaaf in owwaatu lafti in owwaata midhaaniif daadhii wayinii dhadhaa'ee jeersaas in baasa isaanis Yizri'eeliif in owwaatu biyyicha keessa jabeessee ishee nan dhaaba warra o'a hin argannes o'a nan argisiisa saba koo isa hin ta'inis saba koo nan jedha innis waaqayyo koo naan jedha ameen waaqayyo galgala kana akkana jedha siifoo waata siin jedha waaqayyo siifoo waata jedha waaqayyo siifoo waata siin jedha waaqayyo galgala kana kaleessa kan si dide erga gaafa dhalatte kan si dide fayyaan si dide eebbi si dide daldalli si dide barumsi si dide sadarkaan si dide tajaajilli si dide galgala kanaa jalqabee sagalee kanaa siif owwaachuu jalqaba maal ta'a eebba yoo ta'e eebba gaafati jettu maal ta'a guddina yoo ta'e guddina gaafati jettu maal ta'a ulfina yoo ta'e ulfina gaafati jettu maal ta'a siifoo waa ture ilaa sittani maa dhaggeeffadhu sagalee waaqayyootti naman ta'e yoo ta'e dubbii waaqni dubbatutti naman ta'e yoo ta'e haalaan kan si dide fira dhabuun kan si dide nama dhabuun kan si dide ati haala kan itti funaante waaqayyo irra galgala kanaa jalqabee siif owwaa ta'edha waaqayyoota akkana jedha hoosiyaadhaan hoosiyaa raajichatti gaafa dubbatu waaqayyo abdii gara fuula duraa saba isaatiif gochuuf kan jedhu amanamummaa saba isaaf isa gidduu ture erga argate waaqayyo saba amanamuu didee ture achi baafate erga tole jechisiifate erga dhageessifate warra isarraa didee galagale erga tole jechisiifate warra dhaga'uu didee deeme erga waamee owwaachifate akkana jedhe dubbate waaqayyo
ani waqatinan dubbad lafatinan dubbad waqni kuni lafa kana bowata ide waqay enyu to enyu bowata waqni enyu bowata lafa bowata ide lafti kuni mojed mukawaini bowata ide abeta abeta laga adenama waini ninjiru sirri de mitire waini kottan malfa kotama natimame bokollo tafi baqila athar nugi kamadi garbu ini ramfattani laga naduwamini shankora gada sukara bikila churawini waqayyo kedega amma sagale kala tinamanta yote lafa ektarame qabatte atimin ambitu gabannat amen elala agajirta lafti utu lafata atimin ambitu gabannat amen yerobi yikufenya to atibe lafti arkadu wantes akana jeda waqayyo sababi yekanaf tafini no wata ida wagay amen bokolloni no wata ida wagay amen awatu modis Sawidalla ke saino wataira wagayo Amen Awatu Awatu Isabarate marchumni mana motum maino wata gana boda Ei eulachu ine ehenin kal wede hiwoti yekayerku no yetenagerkut yallut Garajre nyati deb setan du bachajra Garajre nyati ofkegal cha malakan ala sagale kan ofkegal cha waqayyo kanajer ani waqaf nono wat jerri kunela sadar ka gabu ani waqaf nono wat daide wagay waqni moyenyu fawat lafa fawat ay lafti moje de waqayyo lafti wayni fawat ejer sa fawat arbu da fawat orimanati fawat hallelujah isan kuni moje ejer sim moje ወይኒን ሞጀድ ሀርቡን ሞጀድ ሚናን ረላፋረጅረን ቆሪን ቀየረ ኢሳኒ ሞይ ኢዝራኤል ለማቆፈዋት ወዴ ዋገዮ ኢዋም ታይ ነውዋ ተገነቦድ እንዴ ጋፋት ትባቴ ኢዋም ቱማልታ ማልታ ጋፋስ ይገልቱ ነጋቱን ይሩብኒ ይዘላ ገሊቲ ነጋ እ ኮቱማነኮ Bokon he kotu manako Intawi Intawu Intawu Eye wangela definim benuni wangela yi kapumale Dokumazini taman wangela mataru kata ni bulani kapun wangela jirenya godani ikata ni tijrata male wangela manazara mukamna zirzir zirzir tazarziro yemibella tazarziro yemnorbet hallelujah me wori wangela kana ilahi keri tinjrata wariyatan ikteri tijratu ela wangeli kuna kedu ware kana guya kana la kedu sifo wata sinyeda wangeli kon sifo wata nidide ture sinyeda sifo wata manni barum sasu sinyeda sifo wata samundi de sun sinyeda sifo wata na gandi de sun sinyeda sifo wata sias nidide sun sinyeda ino wat afanara ndide no wat lallabidi de no wat farfanna didena wata sagale raji didena wata barbadde nabdu kakana andura qille sanabo tokakana andura akazuma takana masamu daben sa tokakana andura kanabo da so wachu dideto wachu jalqaba oh inowata waqayyo kana anjeda yina ventaria bo sekanda ya hadia bora kesana mota ba yeti inni owachu di data ature ware kana isadu maino wata nanjera esabettu kesaketi kesaketi qulqullumano owachu di deture ino wata qajelumano owachu di deture ino wata amanamumano owachu di deture ino wata ugano owachu di deture ino wata Elain again sat sifo wata mejedi yiti fayano wachu di deino wata honnen keoji dabe sifo wata sombi keoji dabe ino wata garachi keoji dabe ino wata kalen keoji dabe ino wata
لفين قامك يا جينا بيدواتي برابراف كم كون سيغرادنا برابراف لزل عالم عجشالو امين لزل عالم هاليلويا يكزيابير فكر لزل عالم سبع دي كتاتي سبع انجيرو جدي واقيو ارمياس جدي انان سبع غمزة نجيرو كان سبع دي كتاتي كانان ادي انان يا سبقو اني جالالا برابرانسي جالالا دي اتنافي ميهد تلا جالالا ترغتي واقعي غلغلا غنا واقعيو من انا متوقوتي تلا جالالا ارغتا واقعيو نم بيكو كان جدو واقعيو ند اسيرا كان جدو واقعيو ند رامفت كان جدو واقعيو ارموتا مليانا ند اسيرا كان جدو واقعيو وربية لفا مليانا ند اسيرا كان جدو هن ابن واقعيو سينغرا من ممات بده سينغرا نغات بده سينغرا قجل ممات بده سينغرا جالالات بده واقعيو سيفا واتا غلغلا غنا اي Sif or what? When you are coming on the right track, you know this sarara sirira tuftu waka yo sif or what? You know balbala sirira tuftu raba waka yo sif or what? You know dandi sirit deb tu waka yo sif or what? You know what waka yo? Malita kano what barbad? Malrato what waka yo? Lukuba? You know what? You know what, Idim? You know what, Nukuba miti? Fayasi for what? Yerova Yanni Buda miti can Nukubol Galetau. Canaboda Nukumi Manakiol Galentau. Canabodia Barsol Galentau. Canabode Yumanol Galentau. Canabode Baratani Milkau Abun Ol Galentau. Baratanagai. Simon. Leg Xavier Kaonachut. እግዚአብሔርን ከሰማችሁት ለእግዚአብሔር ከታዘዛችሁት እግዚአብሔር የበረከቱን ተካፋይ ያደርጋችኋል አከጀደን እኮ ኢያሱንፋ ኢያሱፍ ካሌብ ነምን ቁዳን ነቀኒ ቢይሱን ሶባ ቢየሰነት ገሉ እንደንደኝዮደን ዱጋደ ካና አንኑፍ ነው ዋቱ ወረጭ ከሰባ የጭጭሞዳ ወልት ገሉ እንደንደኝዮናን Namila majolen kalebi biyazo edam tu videra te gavratu namundum tu amilen sa kufera no malif garanke san kufe olka finchara abnama kasi barbada mam tajajila dak e mandara tay wajini mbo utuntane baranam banu kanjeru tuntane baranabi yikenya kasta utuntane tajajila icha jabina kae aboti siyasa dambia kenya fabdi tu jira edu barbada mandara kenya fabdi tu jira kanjeru barbada Akasjerani Yasuf Kaleb Dakani Lakisa Ka. You know what to Nijodan Kana and Nufa Wata. In Nante Xavier Lai Atam Zuinji, Talato Chachin Telacho Kalacho Tagafal. God did do a Radina Kenya Ramaldera, Sokera. God did do Dina Kera Sokera. God did do Najesa Kera Sokera. God did do Rakina Kera Sokera. In Naltat. In danger, I am Mutwella. Yem, I'm in soch, oh, Amen, Yverena. Me or Rigara, Iati, Amen, Jara. Devana, me or Rigara, Regitan. Is in what a Yoratin Kainamale? God did do what Radina Kesani Raso Kera. What a Yoisini for Watera? Biakana Anin in Naltu. Wari nama kudani da kanina nama kudani wara kana ambira abatani miti agesani sittani mare gefat akabiti si fo wata beta rakina rafa gatte lalte utundane bira geseti himba ta bom ba tu mana ko di kabate tu nampai da garta okuba ila okuba tu na jesu fe da utundane himba ta bom ba tu mana ko di kabate tu nampasi njeda ragase Wari nama kudani kana ani mandara kana ani senne gamana dabatani gamatti lalani ti akka giddibi kana gamatti lalani nama de dera maasi ke sadie mulalan nama maasi ke de morgan konkolata na no maasi dabatu argan hargani akka jeran worra jara sanatti nuti
itti dhiyaachu hin dandeenyu. Nuti jara sana biratti qorophisa fakkaanna. Nama kudhan takka sedhaaf. Nuti jara biratti maal fakkaanna? Qorophisa fakkaanna. Saba kakuutu warra kakuun ka'eetu nuyi qorophisa jedhaam. Qorophisa aan ofiin jetta ta'ennaan dhugaadha qurruusi nyaata. Ani nama yoo itti garuu irra jettee dabartaa. Ilaalanii gamatti ilaalanii nuyi qorophisa fakkaanna dhan. Iyyaasuuf Kaaleb garuu gamana dhaabannee nuun qubsu dubbiin kun dhan. Bira geenyaa jedhan. Itti adeemanii namni itti adeemu tokko mootee galagalgala kana. Namni itti adeemu tokko fudhatee galagalgala kana. Namni itti adeemu tokko fayyee galagalgala kana. Namni itti adeemu tokko boojee galagalgala kana. Itti adeeman hin lixan gaafa isaan bira ga'an dhedheerinaa fi jarri dhuguma sanyii warraa maalee qootaati. Dhedheeroodha. Dhattee bira geessee ol ilaallaan. Hojjaan isaanii garuu dheeraadha. Garuu jarri hafuuraan asii gadi ilaalti. Mi'ameen jettaa? Hafuura gadi ilaalu qabaattee jennaan ilaa wanti hundumtuu miila kee jala jira. Dhagaartu dargaggeessaa dhagaa jirtaa? Wanta asii gadi ilaalte takkaadhuma iyyuu ol ka'ee jilba ol sin darbu ameen jedhee. Jarri aadaa dheeroodha garuu Iyyaasuuf Kaaleb gaafa ilaalan jararraa ayyaanni irraa sokkeera. Erga arganii biyya ilaalanii inni Museen jedhe dhugaa ta'e erga baranii fiiganii gaafa galan garuu sabni garaan kufeera. Hamileen isaanii bu'eera. Mandara kee adeemanii kan hamilee nama buusan baay'eedha. Noo jedhi didi. Mee harka wal qabaa didi waliin jedhaa. Hi'ii jedhi jedhaani. Didi jedhaani. Rakkina didii jedhaani. Oduu sobaa didii jedhaani. Olola didii jedhaani. Hin nagayin jedhaani. Ameen. Mandara keessa deemanii baranan baanu. Ilaaqaa wangeela kana jedhaam iddoo akkasiiti. Bara sanatti sabni Israa'eel booji'amanii Gibxitti galanii mootiin Gibxii mooyilii dhoqqee isaan dhiichisee kan jedhan jiru mandara kee deemanii. Waa'ee dhoqqee dhiichisuu haasawu malee waa'ee bahuu isaanii haasa'an. Har'a ani waa'ee dhoqqee dhiituu kee utuu hin taane waa'ee bahuu keen sitti mee deema. Ameen jedhaa iyyaati. Warri bahuu barbaadan harka ol kaasaa ba'een gala jedhaa iyyaati. Gara mana baakeetti. Gara mana ulfinaa sanatti. Gara mana kabajaa sanatti. Gara lafa ayyaanni guute sanatti. Gara lafa dibanni guute sanatti. Namni tokko galgala kana hin ka'aa lafti noo waataa fi samiin noo waataa fi mootummaan noo waataa fi waldaan noo waataa fi ilaa biqilaan mukaa noo waataa fi bineensi lagaa noo waataa fi horiin qe'ee noo waataa fi baatee galta ulfinatti abee jedhi. Siifoo waata. Waddoo saayihoon tagaddo. Ameen ameen. Waddoo saayihoon tagaddo. Haaleluuyaa. Ati nama akkasumaanii miti. You are special man. Are not normal. Dhagaa jirtu. Normaalii miti nuti. Speshaaliidha malee. Ilaan galuuf nama kanaaf. Ma jira I am special jedhaam ingilifaasa. Ani nama addaati jedhaame. Ani nama taraamiti jedha. Yoo laachuu lingaraachuu haala isinitti bu mana nyaataa gaafadhattan maal isiniin jedhu. Nyaata gaafattu tipsi yookaan kitifoo gaafattu achumarraa akaanu waan guddaa malee beekee maqaa afaan koo waan dhahu amma tuusite yoona fuuliifaa maqaa dhooftaati. Anamma achi hin naqu. Anamma asuma kanarraa isuma kanan maqaadha. Kaan immoo gorroo coccobsa. Kaan kitifoo fa'aa xibsiifaa maqaadha. Gaafa dhattanii kitifoo yookaan xibsii jettan ispeeshaalii moo noormaalii dhadhanii si gaafatu. Atamma yoona birriisaa baay'ee wal caala seete maa jetta. Noormaalii sana raataa sana nyaachuu irra ispeeshaalii sa iyyaa sana nyaachuu wayya. Waan gadii na jajatina waaqayyoonis namas. Ameen jettu. Waaqayyoonis namas waan gadii na jajatina. Makiinaa kadhachaa jirtaa? Kadhachaa jirtaa makiinaa? Makiinaa kadhachaa jirtaa?
Ega makina kada tote, yo makina manate, VAT kada dua mafisuma tuanga shadi. Yo makina dal dalate, motirakeri apago mati demila mafagaratu. Bajaji mila sading kada tuaga yon. Waka yo kabamongkom. Kabamongkom ye. Waka yo gudada, gudada kada dua. Amma sammu ketika waka yo. Sif amma sammu ketika. No. Sif amma sammu ketika sammu ke gara rami ti wagayu sif amma sammu ketiti amma tit ilal te ga wagayu ame jetu yitadi ila amma tit tilal amma tit tilmam amma ta managa jet te ga wagayu male amma sammu keti nolmit amma sammu keti ati hadde sanaga ichi ame jedi ati au au dezino exabiher tahullum balai no amen ከሁኔታዎች በላይ ነው አሜን ከበሽታክ በላይ ነው አሜን ከችግርክ በላይ ነው አሜን አመዝኒ ዋይ በየገና ዲቭነራ ከዚህም ነገኛ ወልተ የገነተ የገነተ እየ ኢኑም ነከ ወልተ ዋቀዮ ፊሞሚለሳ ገጀላዳ ኢረዴ ማዱ ፈጋ ኢየሱስ ኢኖዋታይኒ ሜከነጀዳ ናፎዋታይኒ ጀዳ Sif owatu Sif owatu Gafo waqiyo sif owatu Gafo waqiyo sif owatu Maqa duri ratti Maqa haratu sitti dabalama Amma gakkasi Amma duri Anan Lola anan jedu yota ye Gafo waqiyo narratar gani momayru betu Loliyedu Khapasteri noka waldatira kongaw Loliyedu Insobu garu Wana ratar gani ti malika ni sana kolam matani. Utu wana garrita eti lola yun jadang gurbati sana edu. Warri ishe sana si njadani. Malo abbako kottu thai si njachun sani diyoda. Akkas jadam isadur karasi raja li fatani turan. Amma garwani karansi ke sababada eda. Mak aduri utun tane mak aharada uamam ta eda. Iyati makahara jadame. Maetani. Gurpasa wa jidabasa na njada nilaka na boda. Gurpaisa ila ilasa wa la Kenya. Isa sanerka gudage si njadama. Ilan talashema na tema na tigalte njada ni. Intali amalubi ye sarate jolle. Idol finau dujendke sunarke si njadama. Akka kasta wa malteta. Akka sifo watu wa malteta. Ojindi di akka watu wa malteta. Barumsidi di akka watu wa malteta. Jijirandi di akka watu wa malteta. Diyidi di akka watu wa malteta. Siasidi di akka watu wa malteta. Waka yowana ragona jirenja kera tigalikalakana. Ishi zinjana. Nijel kaba gafo haka yo watu. Maka haratu sif kenama. Maka. Hanan gafo shi muchankamne. Duberti shi safaraka naidu. Shi kam shi. Mari shi masentu sana betani zini shi dabdu sana idu. Gafo shi Samueli desumo. Malo hada Samueli sa ilmi shi luba sana. Weta. Hada Samueli shi ilmi shi luba. Kota malu arkadu wa manashen na kinati yedu. Durgaru manashen na kumini kara manashen unamni mbou. Gava makara silata unamni balbala keya vaterufa. Ayya. Iya dabala makara na kena majada izni. Ani beku waka yu akana njada. Sabakana kesa nama makati jijirun kaba njada wakayo. Tajajila makati jijirun kaba njada wakayo. Del dalam mak hati jujurun kau mana jera wagaiyo, barata mak hati jujurun kau mana jera wagaiyo. Mak ahara, adisum, amen. Adisum. Dalam ternaya menuku, nge, bekul meja setaru, jano vela raduba.
Mandoro di velere di abosse comanda. Rita giuna vira di abosse crescene venia. Amma si gibbe singer and si gialla di singer and i carasetti barbar. Si dice amma gianane stanzi argata singer and i carabarbar. Inni la maffan gafo wat ayosi fo wat. Karahara tu sitti babama. Karahara. Iyame karahara jeda. Karahara jeda. Karahara jeda. Bita koti njeda iyadi. Mirka koti njeda. Dura koti njeda. Kambiya undatike su jeda. Dandiyara natti babama jeda. Sitera maka Yesusine. Sitera maka Yesusine. Sitera maka Yesusine. Sitera maka Yesusine. Dan tiaran gava sitti bau. Moto taggara kerufa. Gurguddo taggara kerufa. Bekto taggara kerufa. Warra kalesa sirra gorantu gara kerufa. Warra kalesa karati manake tiba nabantu gara manake ya erufa. Hallelujah! Gava waka yo dawit itti karaba fateko. Dibata motu maggara zarufi. Hallelujah! Amen jettu. Amen. Amen jettu. Amen. Karahara. Inni sadaffan gafa waaqayyo siifowwaatu ulfina bira geessa. Amen. Sadumaati kun. Maal bira? Ulfina bira geessa. Amen. Gafa waaqayyo siifowwaatu. Abeet, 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 abeet. Museen gafa wa rakkatu gafa sabni gungumtu ye waqayyo eda doma dabatu dabate waqayyo abet maette nama tokkof galgala kana waqayyo me gola sa ke sa utun taaye gungumo wa taf marchuma tiranari ama jettu sanarra utu mati te sebo susi fo wa ta waqayyo Masi matirate sebo susana ratti si fowa ta wagayo. Daga jirta. Gailu matike sa te segal galaga nama bo susana. Gadame sa ko to wachu dide. Elan nabe. Masenu man narakise. Or malale mbo akana tijottu. Gal galaga na jal kabe gadame si dide ture si fowa ta ida wagayo. Ulfina biragessa. Ulfina biragessa. Warra waqayyo waame. Hundinu esagan. Ulfina bira gan. Sagale waqayyo ti guroma saddet rajra. Ulfina bira gan. Waqayyo si waame salpina kiyat sinnisu. Waqayyo si waame boichat sinnisu. Wami chuak ayo boy chav miti. Wami chuak ayo rakinav miti. Wami chuak ayo gidiram miti. Yo gidiraf te mo aga yo kanini wami malif betu. Tankarat akaru tankarat tatne dunu futun tane waga yo kanini wami. Wangela fakkanu mormala ne morma chenu fi. Akkasi male akkanu ti wan kon kon abonyu nu wamne waga yi. Ame jara yade. Yagabau amen. Amen. Me worri buki kabdan buki ke sanol kasa. Worri buki kabne moki si ke san kyar ka wadda. Kanan dubbadde la magara kada ta tichu vanjeda namma ergama geetu aswa mu finjeda. Anela kanu mandu bachu fedala. Narra du felam. Narra du fe wanjeda. Narra du fe wanjeda. Narra du fe wanjeda. Narra du fe wanjeda. Kazinano wachu di deno wata. Daftari la daftari daftari banki o wachu di deno wata. Awa tu muadis. Awa tu muadis. Wak ayo ila irga wak atidubate. Wak ni wak ajala wate. Wak ni mola fajala wate. Lafti mo waini jala wate. Waini ni zirel jala wate. Wak ayo galgalagana daftari ki akas jala wato ajajati basera. Ajajit tiba era.
ajaji tibera. Ebasi dideti ajaji bera. Ulfina sidideti ajaji bera. Ela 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 makaya suzira ajaji ba. Biya kana giyatti namota namni ijay irran kawwatin tu namota gurguddata. Liggarachu. Dagajir tumiti. Dargaggees namich dubarti namonni ija irrain kawwatin. Nama namonni namata jennet. Biya kana qofafutun tane. Biya Ethiopia redarbani biya birada febbataw. Ek ijeta aidellem. ቅጀት አይደለም ህልምም አይደለም እኔ የሰማሁት ነው የምናገረው ሃሌሉያ ሃሌሉያ ላንድ ሰው ዛሬ ፋሬስ ይሆናል ላንድ ሰው ጥሶ መውጣት ይሆንለታል ላንድ ሰው ሰብሮ መውጣት ይሆንለታል ላንድ ሰው ኢኮኖሚው ነፃ መውጣት ይሆንለታል ኢያቲያር ከጌት ሰራሳቲ ሂዳከሳ ዲነግደንኮ በረጀዳ Epico Pera Jala Dibaniko Pera Jala Anike Sabera Jala Hidana Raji Ramera Jala Yadi Akumatama Tegana Sita Hallelujah Sif or what? Gafa Sif or what? Makahara, karahara, ulfinahara. Amen, amen, amen. Namnika nabarabadu arkasa rase. Yele venda suko bantari aborobos. Chinatur rabisha diyalo bandara di gassu kamanda. Maljette nanjira. Chena rogan. Zikatu robashida naman. Rikaman torro dolo vonias. Litan dozo koma yahadi jandura bora. Ina na mota baye rolfinia dato korodu fajira. Arka kesa raza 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 la ulfina to kotorodu fajira. Ila kananjit awak ayo. Saganta guya saganta kana amboda. Biya kana kesa bine sangadi basi a jesu nga bananjira. Guya saganta kana amboda. Wak ayo epa jole korra kantai kana refa sagadi basu nga bananjira. Ela, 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 a gift for you. Dalata can a drakan tie. Danti can know what he. Deltala rakan tie. Hojetamo to marakan tie. A call in Jenna can go to work. Ayo, look put an anabam season. Somebody could refas argan and Jerogayo. Hey! Hallelujah! Yet an coaches raffer soil. Yet a gamioches raffer soil. Farrasa, farrasa, farrasa. Yegadayu zendo sara farrasa. Chirabose katya. Kavinchadu waetu iwak ayo natimanan. Ano talama kesa tiwak ayo binensa gurgudda gafani a Jesu natimera. Adu motau. Utusina tawetani yundu amalenta unno. Wakayo jajabasera duera duera ebonar kawakayo ranera ken gidi wadi mankratat baka chingafa baka ay mi akana jada matarasa matanor qabadda eda yadi ulqabatta mata Inni ka shika me sura duera ol chadiye. Inni ka shika me. Afura ke khan ga kame. Dinak de ke khan ga di kame. Chirenya ke khan ga di kame. Ema wa kaya warana me duye. Duera. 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 Wakni ke sifo watera. Inna tamana tesuna watera. Inna tiktof gatte suna watera. Biya finjada ga. Venda gutan di pari abosa. Ilanduza ki aboramai.
Helaman Tora Diacina Moria. Arkagesa Mirgar Rasati. Rasati. Nerra Kufera Edayati. Rakini Maltera. Iyuma Maltera. Abarsi Maltera. Alleluia. Mari di Villaganda. Anarganja Ralamo, Anarganja Romali, si fa cat. Ergamota wak, io sabakana giddu demani. Kan mutti uf. Kan ramo hit auto i kan inarga. Kan in it uf, kan ride aiku. Ah. Tanasusti, katakamatachu batbota. Tanasu. Ka warri gara ras ka ergamoni waqayyo milla namota baaye jabe sudaf sena nijiro muddi namota baaye jabe sudaf sena nijiro irre namota baaye jabe sudaf sena nijiro galgala kana ila muddin keida tamata te baataati ila muddin keida tamata te baataati hidan sirrahi kame baataati ba sirra la bade baataati samu ke raida la bade baataati iyati narrahi kame rajada Malte Dukubi mal sirate Ay Galgala kana namni tokko fiigichu mane lala ol furatani ma savigam fiige duwa jala ba yesok Pardene zete venia Rita zuka mashaboraba Gaile ke bakatte bi yambatu Daga jirta Gaila ke bakatte bi yambatu inni gaila ke di gudaf sigiddu gale sigya bakatte bi yaba ai gaila na mota ba ye rakko qaban anje da burro waqayyo galgala kana gaila na mota ba ye waqayyo fayi sera maetet gaili ke ndi gamu galgala kana ergama waqayyo garamada kera gara Wow! Yak Xavier Kibber! Yak Xavier Kibber! Nes ayam yawata Kibber! Rasar kakisan ul kasati. Jera kilesakara kis. Chali jera nima rasu miti. Amantida rasa. Namota irgama waka yu arkasani kabe bute basu jira rakina kisa. Dafa namota ergama waqayyo arkasani qabe bute rakkina ke abas bute yumma ke abas bute ila dubarti tokko himpo sabaye bossa gaile ke turakko godate jira gaile ke rakko godate jira waqayyo galgala kana ani waqayyo gaile ke fayisa ichaira ila makatu gundo soba diaborra di janda risha diabossa katia lavando roboria የምፈውስጅ ነፃ የሚያወጣ እጅ ነፃ የሚያወጣ እጅ ነፃ የሚያወጣ እጅ አው ካዛር ከጌሰ ነው ለከነ ጀዳ ገልገለ ከና ጀልቀበይ ጀዳ ይራ ጀዳ ገልገለ ከና ጀልቀበይ ጀዳ ዲነግዴን ኮ ጀዳ ጋይል ኮ ጀዳ Kazinan kojada Masin konna kojada Manni barumsa kojada Biron kojada Najala uwa ta jada Nadaga jada iyati Nadaga jada iyati Wakayo galmi arasi tijijirera Walirra kutarka kesa